Sen. Ya kameranın jangan bakar. Nam to kota. Video ada. Video ada. Hai sale kairo. Sale kairo. Oi. Bose la da ora ora. Salut te kairo. Bakala ka utana ka. Yes. Akan jalan bakala kala. Dah. Ini apa dah? Oh, nanti di sini apa dah? Akan di sini kali. Abu dah. Ini bukan Allah. Ya salam. Kamera. Surah kamera video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cairo, Cape Town. Gargaarsa waboo akka biyyaalessaatti South Africaatti irra gaggeeffamuuf dhuftanii asitti argamuu keessaniif guddaa galatoomaa, baay'ee galatoomaadha. Sagantaa keenya tartiiba sagantaa keenya isiniifna. Sagantaa keenya keessummaan hundi galmaa'uu qabu ja'a. Jalqaba irratti namoonni hundinuu maqaa keessan barreessaan waldaa keenyaa kan community keenya Cape Town Jamal ni barreeffata. Akkasumas itti aansuudhaan bakka qabatu ja'a namoonni bakka nuu qabatanii jiranii. Sagantaa keenya akkuma aadaa keenyaatti eebba manguddootiin sagantaan tun sagantaa milkii akka nuuf taatu manguddoonni keenya nuuf eebbisanii sheekha keenya sheekha imaamni keenya garana dhufanii abbaan gadaa keenyaas asitti argamanii eebbaan sagantaa keenya nu bananii jechuudha. Abbaa gadaatii fi sheeyni keenya eebbaan sagantaan hubantu obbo Tullu.
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ولا نجي فنو نمن اللي قاعد من نوال في فكاتو رمت إيقنا ويا غمّتشوتي ورّا سلطة ميسا كالجيسا أنا جيم ويا غمّتشوتي نمو غمّنّي مدّان بانا يسوي رسي والغيري تيمتنا والغيري تلدو رب الواتاز والغيري تلدو رب الواتاز والغيري غمّتشو رب الواتاز ورّا والغيري بنتي ملكاهي أدّانكال رب الواتاز ورّا ما لك إفقابو بيتي ورّا غرتي ورّي دوبا فيو ما إفقابو رب الواتاز مال آميني مال ما يتنين نعمي جرى سكالي الفورة ربنا عامل كيس ربنا عامل كيس قبرو ما تينا تنتمر ربي تنتمر راهقون برا نتمر ربي راهقون بلسم ما أول يصير ربنا واتايس تنامله وان بلسم ما كأشو تنمر نور راهقباس وان قدنا وان بسوا ما مله أما بود هو قبرو ما أسو ربي تنمر نور راهقباس ربي نوابات ربي إيه نواجد ربي نوامل كيس ربي نوامل كيس أمتك يعني قلتي كم فجروا اللي إفتنا بعباس جاء رسول الله كم وقع رسول الله كم ويا رسول الله كم ورا قلتي مشكين في الفنة كم ترى بعتاز أنا مو آمين تزور ناتاني نار كلام زايد ما لا آمين تزور نار كم كبارات بيكرتا ترى كم كيس في الفنة كم ترى بعتاز وابو في الفنة را بو في ترى بنواقر سيس سيدا ملك ككر كده رب نواقر سيس سيدا ملك في الفنة را رب هابو كسو ظالم نورت إجارة ديگر کرتے اور موتی إجارة میں رب اچھی صاحبو کسو رب صادق اور من بحالیہ تکابا کی بچ رب فان تکو گوڑی ملے رب فان تکو ناغن ٹی پی او تاتے ملے اور من دمکے والبیگے وبیگے جرا رب کرتے ملے فان تکو رب روحاتا اس ور افان نقول ودي مسان ربنا افان هاكون ابي رب نور ابو كس رب نور هاكاس هاكا وما دفع بوجين هاكا وينمو هاكا بوجين تكا ولي قال هاكا بمو ابو كس هاكا بمو رب ساكا وجولة نتاينا جرتولة خريفة في بلو ينسان فعل ربي الأنواياس ربي الأنواياس بلو ربي الأنواياس ورب إسوالي لنا بهند ربي نهاياس ربي تكون هاتايس قلما ربي نهاقو ربي نهابيل سونس بيتين توفي تلفن توفي إجارة توفي بلفن ربي نهاتايس قبر ما ربو دبوي ربي دانكا نوراتاقون بودا ولد ديبنا قاسمتي قبابسا وبطلو دوارس Nagawin. Saya kan lemen desa. Wajib nagan bunci, nagan mawaj. Gogoran mawaj. Ragoran mawaj. Wajib suren maro. Roba lafan nagaw. Bina Muhammad Nuragam. Tolan Tagam. Amal Ragam. Abake ke tokwagot. Nabi Nuh Aplisom. Ayah kanwa. Amma galatom. Aye Facebook aboti amantaa keenya harkaan nu simadha. Akka harkaan qusattanii narra waa'ee Hishaam Beeyneewi harki keessan Aye abba bakal cafe dari bakasi. Dirakun. Ya di toko abba bakal cafe dalam madrasah muliati waktu sekolah atau madrasah. Amin.
waa'ee biyya teenyaatiif jecha namoota akkana walii qabnee rakkina biyya teenyaa kana irratti wal mari'achuudhaaf asitti immoo keessanii galatooma ulfaadhaan isiniin jedhu dursoote. Kanatti aansuudhaan uummanni keenya beektee yeroo kana keessatti hedduu biyyi teenya rakkoo guddaa keessatti xaxama hamaa keessa jirti. Kanaafuu namni tokko illee warraan kanaan mirgaa bibbitaan harka mirgaa bibbitaatiin wal qabannee waan dandeenyuun utubuu qabnaa humna waraana bilisummaa Oromoodha. Waan dandeenyuun hunda keenyaaf osoo gartee xiqqoodha jenneen xiqqoodha jennee tuffanne haa taatuuti arraan kana keessa ta'e cuftiidhaa galaana jenii namni tokkollee nu kan aan Oromoodha jiru namni Oromummaan hundee isaa keessatti argama namni waa'een Oromummaadha lubbuu isaa keessatti gartee calaqqisu tokkoon keenyaa hawwiidhaanii miti wanni hawwiidhaa ni dabarti wanni immoo arraan tanaan cuftiidhaa galaanaati waan xiqqoo takka ta'u arra walii fuufneetu humna ittisa waraana keenyaa nu ta'e humna ittisa waraana keenyaa cimsinee akka gartee hamilee warra jiranillee hasoosana keessa qabbanaa fi horra rooba keessa jiran san akka gartee maddii dhaabbanuu isin jaa kanumaan isin dhaabbannu galatooma. Abbaa bakkalchaa guddaa galatooma. Carraa haadha bakkalchaatiif laafame qixa sirriitti itti fayyadamee jira. Hamilee naaf laafu. Hamilee kan laafu itti aansuudhaan Aye, obbo Abdulaziz jalan sini. Beliau David Misbah, please dura kalati Masika Shafi, Al Bakkalcha, Ahmad Abbas, dura kalati Nuasta. Ahmad Abbas, Shafi, Bakkalcha sementara, Jamal kecil jertan, ya. Ahmad Abbas. Oh. Ini nama Syarif Ali. Syarif Aska. Itu. Jamal. Wanta ke kawan ulati. Benar. Kamjatu Oromoota Cape Town. Waa baay'ee irraa eegama. Egaa oduunis illee addunyaa guuttee jirti. Haadha walgahii jedhamee namni bakka bakkaan gurguraa jira. Egaa hirmaannaa keenya kanatu eenyummaa keenya, Oromummaa keenya, sabboonummaa keenya mul'isa jechuudha. Akkuma seenaa ijoolleen dargaggoon kun egaa waan kana nu qindeessiteetti baay'ee irraa gammachuu qabna. Amma xiqqoo simee dudubbee deemee waanuma lamaan tokko sinitti himuu barbaada. Akkaataa'uma sadarkaa kanaan geenye jalqabaa fi waa'ee seenaa keenyaa nu irra faranjiitu nu barreesse. Faranjiin kun kitaaba kana kan jalqabe bara 1971
akka lakkoofsa kanaa. Yeroo seenaa Itoophiyaa kana ilaaltu akkamitti Itoophiyaan kun hagana geesse impaayera taate kan jedhu yeroo kaan ittiin ilaalte jettu yeroo sana yeroo bara 1988 Minilik biyyatti deebi'ee waa sadi xiyyeeffatu akkaataa impaayera Itoophiyaa kana luka isaanii kaa'u. Kan isa barbaachisu qawweedha, lafa, immoo kan biraa maal dinagdee. Waanuma kana gochuudhaaf Miniliki Oromoo dhumarratti dhimma bahee Itoophiyaa kan ijaara. Lafa Oromoo irraa fudhata. Ijoollee Oromoo haadhaaf abbaa irraa hatee gurgurata. Dinagdee isaatiif booda kana qawwee jara kaan irraa kolonii irraa bitate jechuudha. Akkanatti nu uffate jechuudha isin jedhama. Yeroo sanattis illee akkuma fardaa kan irra gulufaa ture namuma keenya kaka'uma naafaan yeroo bara baraan Haile Sillaaseen isaa akkuma kana nutti taphate. Mangistuu illee dhufee malee dhaabachuu jedhee akkuma kana nutti taphate. Tigreeni sillee ofiitii nutti fitte. PPK achi bu'aa dhalate jechuudha. Amma immoo namni umti amma kun amma Piraayim Ministeerri jedhu Minilikiin faarsee ammas illee Oromoo kana gargaarsuu barbaada. Garuu haga yoomiitti galanni Rabbiin haa gahu. Rabbi immoo yeroo kana keessatti beekaa keenya nu uume. Gara kaabaanis gara kibbaanis isa kaanii utuma saaxila baasanuu jibbanii hidhaatti seensisan. Inni kaan immoo didee hin hiikkatu jedhee bosonatti seenu. Boonsee moo boonsine? Inni hidhaasitee jiru bitaasa sana keessa taa'ee hidhuu moromisiisaa jira. Inni kaanis illee baddaala keessa galee akkuma kana godhaa jira. Jiruu taane jiru seetaa. Yeroo kaan gammadu kaan immoo haa. Yeroo baay'ee sammuu kan naqatu inni kaan biyya qabaatee itti boonu an biyya dhabee ittiin saalfadhu. Biyya dhabuu qoftii nan dinqisiisu isan luugamee mana hidhaatti darbamu. Adaraa yaa Rabbi gahaan nu jedhi. Kanaanis ni jedha amma kanatti immoo wanni nu barbaachisu maal inni gummaa'u. Marka fuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya yeroo ammaa kana sagantaa tamsas kallattii keenya keessaa yuutumsa Oromoota Afrikaa kibbaa irratti fuulleffate dargaggeessi tokkoon na bukkee jira. Dargaggeessi kanaan wal isin barsiifna. Akeekaaf kaayoon deeggarsa kanaa maalidha kan jedhu akkasuma armaan dura Oromoonni Afrikaa kibbaa qooda akkamii qabani ati immoo maaliif bakka kanatti argamte kan jedhuun duraan dursee kallattiidhaan isa isin deebisna. Mee walgahii har'aa akkamitti ilaalte keessaa yuutumsa waraana bilisummaa Oromoo kana? Hedduu galatoomii walgahiin har'aa baay'ee bareedaadha. Akka ayyaade oli hangana hamaadha yookaan hangana jabaadha jee yaadeen beeku. Tumsa qarqaarsa oboodhaa fi uummanni akka gaariitti dammaqee yaa'ee walgahee qooda irraa fudhataa oole qooda leencaa gumaachaa oole. Uummanni keenya waliigaluu agarsiisa. Hedduu waan nama boonsaati baay'ee ittiin boonna. Walgahiin har'aa hedduu boonsisaadha akka gama kootiitti hedduun gammadhuuma. Hangana Oromoo walgeetteetiin akka kanatti ni qarqaarri jee akka hin yaadin wayiitiin argee hedduun gammadee waan kana hawwaallee ture yaadaallee ture akka gama fayyaadeetti kana fakkaatti. Hayyeegaa atis hedduun galatoomii yaada nuu kenniteef akkuma argaa jirru kanatti yeroo ammaa anaafsi galma bukkeen jirra. Uummanni keenya keessaa waltumsee haala kanaan wal gargaaraa jira. Atis akka qeerroo tokkootti bakka kanatti argamte keessaayyuu armaan durallee kallattii adda addaatiin marii adda addaa wal wajjin godhaa turre. Mee asirratti har'aan tana haalli hawaasni keenya keessa ture keessaayyuu birmannaa kana keessatti hawaasni keenya maal fakkaatani haalli miira gammachuu isaanii maal fakkaatame asirratti armaan dura yaaddoota adda addaatu dhufee wal faallessaa ture. Waltajjii kana maaltu adda gatettee yaadda? Yaa dhuguma kayti jechuun asiin durallee waan jiruun hin beekaa yeroo hedduu qarqaarsa jedhanii wal gahanii wal qeeqeetumaan namni wal dhabee addaan deema ture. Garuu akkuma qabsoon jabaattuun akkuma bosona keessaa qawween iyyituun akkuma qawween immoo fuulduratti deemaa jirtutti asiillee uummanni immoo gara takka dasheetiin duratti deemu jira.
deemu qofaa miti hanganatti waan dhaabatu fakkaatu. Uummanni gammachuudhaan bahee tumsaa jira. Tumsa bareedaa akka gaafa dura qeyroo harka qullaa tumsa sanitti amma immoo woboodhaaf tumsuudhaaf uummanni keenya ka'ee hidhatee jira. Warri bosona jirulleen hedduu akka itti gammadan abdii qaba. Bakka hedduu wanni kun mul'ata. Kana jechuun uummanni keessan akka gaarii isin cinaa jiraachuudha waan barbaadachuu faanu jechuudha. Qeyroo si jaallan qabsoo Oromootiif maal dabarsita? Ergaan dabarsite yoo jiraate keessaayyuu viidiyoon kun kallattiidhaan Oromoota hedduu bira dhaqqaba waan taateef mee ijoollee qabsoo keessa jiran akkasuma hawaasa Oromoo biyyoota adda addaa jiraniif ergaan dabarsitu maali? Yaa biyyoota adda addaa keessa warroonni jiran warroonni kiisha qaban sa'a tanatti sa'a mallaqa kiishatti qabannu miti sa'a saba keenya cinaa dhaabbannu sa'a ilmaan keenya bilisoomsinu sa'a obboleewwan keenya bilisoomsinu sa'a hawwata keenya bilisoomsinu bilisummaan tuni ta'an Oromoo hundaati darbee warra biyya keessaatiif illee viidiyoodhaan yeroon teessan dhumtee jirti as deebi'a gara sabaatitti saba wajjin walii tumsan jedhan. Egaa hedduun galatoome akkuma argaa jirtan kanatti yaada inni nuu kenne yaada hedduu namatti toludha. Yaada baay'ee namatti tolu keessaayyuu yeroo ammaa kanatti tumsa waraana bilisummaa Oromootiif godhamu irratti fuulleffatee dargaggeessi Oromoo yaada nuuf kennee jira. Yaadni inni nuu kennes Oromoo yeroo ammaa kana bakka jiru wal bira dhaabbatee siyaasarraa fagaatee kallattiidhaan siyaasa Oromummaa isaanii akka hordofan jechaa jira. Mee armaan dura liivii adda addaa waraabdee yeroo tokkummaa Oromoo lallabaa turte ture. Har'a iddoo kanatti argamuu keetiif maaltu si dhagahame? Dhuguma kan lallabaa tureef illee yoo kan jiraatu ta'e kan barreessaa tureef illee yoo kan jiraatu ta'e uummata keenya akkana walii qabame arguu barbaada akkana woboodhaa tumsu arguun barbaada argee jira alhamdulillahi rabbil aalamiin kana caala wiilii cimaa wiilii kana caala duratti deema uummanni keenya abdii horatee jira abdii kan inni amma itti horate isaa kanatti woboo waan ta'eef akka gaariitti tumsu jira akka gaariitti uummanni mirqaanaan bahee dhiichisaa kiisha isaa osoo hin qusanne baaseetiin woboodhaaf gumaachaa jira hedduu uummata keenyanillee warra akka tasaa dhufeetiin dhaggeeffatu hedduu galatooma akkuma kanatti bakka jiru cufaa xiqqoodha jettanii tufatina guddoodha jettanii kiishatti qabatina baasaa waan dandeettaniin woboo qarqaara woboon dhiiga keessanii woboon cinaa keessaniiti isiniif jecha muka jiraata isiniif jecha qabbana keessa jiraata qabbanaa fi rooba osoo hin jenne muka keessa dhaabbachuu jira bilisummaa sabaatii fi kanaafin Ayyaga kan dhaggeeffachaa jirtan kun sagantaa tamsaasa kallattii keessaayyuu waraana bilisummaa Oromoo tumsuudhaaf qeerroon Afrikaa kibba yeroo ammaa kana gochaa jiran irratti dargaggeessi tokko na bukkeetti yaada isaa kennateera. Yaadni inni kennate Oromoo yeroo ammaa kana qabsoo isaa bira dhaabbachuun abbummaan dursa saba Oromoo waan taateef alagaan barbaannu wal cinaa dhaabbannee Oromummaa keenya wal bira haa dhaabbannu jedha. Maarreegaa sagantaa birootiin hanga walitti deebinutti anis sagantaa kiyya asirra goolabee sagantaa birootiin walitti deebina. Mee keessaa maalirra jiran kan jiru kallattiidhaan isaanitti isin deebisa. Yaa dhaamsa xiqqashoo tokko ta'an qabu yoo jiraate sa'a ammaatitti warri burjaajjaa jira warri PP'n burjaajjessite yookaan dhamaafte ni jira warroonni kunniin PP'n kuttee jirti abdii kutadha gara saba keessanitti deebi'a warri burjaajjoftanii PP'n akka wanti irra hin jirreetti ilaalaa jechuun barbaada dhaamsi hoogamanii namatti agaruma. Eeyyangaa akkuma na bukkeetti argitan namoonni adda addaa guyyaa har'aa kana keessaayyuu sagantaa kanarratti yaada adda addaa kennuuf deemaa jirani yaada kanarratti mee maal qabanii yaadni isaan nuuf gumaachaa jiran namoota qabsoo Oromoo keessatti kallattiilee adda addaatiin yaada gumaachaa jiraniif keessaayyuu yeroo ammaa kana abbaa gadaa qeerroo keepitaawun yookaan immoo hawaasa keepitaawun na bukkeetti argamanii mee ergaa akkamii isinii dabarsan guyyaan har'aa kun guyyaa akkamiiti Oromoon gannoota hedduudhaaf keepitaawun irratti milkaa'insa akkanaa kana hin finne erga hoggansi gaariin keessaayyuu hoggansa sirna abbaa gadaatiin hogganamaniin booda Oromoon milkaa'insa kanarra ga'anii jiran mee asirratti iccitiin guddaan maali? Iccitiin guddaan jiru akka keepitaawun takka akkatti bakka tokkotti argamnee hin beeknu afaan keenyallee tokko ta'ee jira yaadni keenyallee tokko ta'ee jira wanti hundinuu tokko taanee jirra baay'een gammada ana akkanatti rabbi fi waa hundaa ufiixan waa baasu tokko nu haa godhu wal nu haa dhageechisu walii haa kabajnu ammallee obboleessa keenya kana asitti argachuu keenya baay'ee gammanna nama akka isaa kana jabeeffachuu qabna baay'ee simboona galatoomii baay'ee tokkoon gammada dhugaa seenjaa asitti nu biratti argamteetu sagantaa kana haala kanaan qopheessuu keetu baay'een gammada seenjaa Eeyyagaa galatoomaa isiniin jedha keessaayyuu turtii ji'a tokkoon boodatti wanti kun milkaa'e yeroo hedduu Oromoonni Afrikaa kibbaa rakkoon gurguddaan wanta hojjetan san hojiitti hin jijjiiran isin ammootu ji'a tokko keessa waan kana saffisaan jijjiirama kana fidda yeroo ammaa kana jechaadha mee dhuguma uummata kana akkamii galateeffachuu barbaaddan haala kanaan tumsa kanarratti hirmaatanii jiran ergaan isin dabarsitaniif yoo jiraate.
jijjiirama baay'ee jira. Namni illee yeroo ammaa kana tokko ta'aa jira beektaa miidhuma biyyatti saba keenya irratti ta'aa jiruu fi waanuma adda addaa kanarraa kan ka'e sabni Cape Town akka durii miti amma tokko ta'aa jira. Baay'ee waan goonu hunda wal mari'annee goonaa xiqqaan keenya nu dhaga'aa jira guddaan keenya nu gorfachaa jira haala kanarra jirra ammallee kana caalaa waliin dalayna ganaa kana boodallee jijjiirama guddaa finna jeeta naman oo rabbiin nu gargaare. Ayyinka hedduun galatoomaa isinin jenna anka si wajjin ture obboleessi keessaan falmataa roorroo kallattiidhaan uummata keenya Afrikaa kibbaa cinaa dhaabbanne yaaddoti isaanii kallattii adda addaatiin irraa fuudheera isinis hedduun galatoomaa sagantaa birootiin akka walagar abdiin qaba galatoomaa ulfaadhaa naa jiraadhaa ayyee galatoomaa.